Gara fuula dhoowwatanii yoo jiraatan tola. Kaluun fagoodha maraa yoo owaatan jala gara didin owaatan jala. Gara fuula dhoowwatanii yoo jiraatan tola. Kaluun fagoodha maraa yoo owaatan jala gara didin owaatan jala. Maali garaa dhuunfachuun? Garaa fuula dhorkachuun? Keewol walaloo sirba kanaa keessatti namni kamuu karaa hin jalqabu hin deemu. Rakkoon karaa sana irratti yoo baay'ate malee hin xiqqaatu jechuun karaa jalqabuu keenyaan dura rakkoo karaan sun qabate gamanumaan nu yaadachiisa.